guutoo zim yeroo bilisa taate waa haasoyita amma ati gabra atuu dhimma ganama kanaani waa'ee makiinaa Ustaaz Ibsaa tajoolleen teenya Saudi Arabiyaa jirtu amma bittee fi turte irratti wal qabsiisee an dubbadhe irratti ni hinaaffaadha maali hinaaffaan akkanaa qayettaniin arge akkasuma immoo sheekaaf qeesiin illee hin hafne dhimma kanarratti narratti bobba'uu irratti ani maaliin jechuu barbaada namaan gizee ni hinaafta jettan nama ni hinaafta jettaniin kana addaan laalladha yookaan immoo adda baafadha isin jechuu barbaade maaliif jennaani makiinaa eenyu bitamtutti hinaaf eenyuuf akka bittanii itti hinaafneetti kana dura nuti eenyu akka taane hin beektan gizee namaan ni hinaafta jettan nuti Harargeedhaa bar ani Harargeedhaa bar ani bar hawaasa Harargeerraa hin dhaladhee bar hawaasni Harargeedhaa abaluuf makiinaa binna jee gadi bahee haasa'ee namaan bituu bar biteeti ega bitamtee booda social media irratti agartan akkuma argaati turtan kumaatamaan sooressa xiqqaa guddaan sheekaaf beekaaf hayyuuf bara kana keessa qofa Harargee makiinaa namaa bitte yoon isinii lakkaa'e 10 yoon isinii lakkaa'uu hin danda'a. Sheekh Jamaal Alii Ifaan argine qareen gadda ulamaa'iidhaaf makiinaa miliyoona 10 akka bitanii kana zakkii Ifaan agarre ka guyyaadhaan makiinaa bitee namaa kan akkasuma immoo masgiida jaaraa hoggaa jaan dooraala 10,020 hin argine na argaa yoom jettee Harargeen takka yookaan immoo social media irratti gabbaatee akkaawuntii akkanarratti walitti qabaa abaluuf makiinaa binna kayri ijaaba hin dhageenye nuti waan akkasii kana isin maa gootan hin jenne ammoo makiinaan mucaa sanii maa bitamtes hin jenne murtiin wanniin anjee maal ta'u anjee nama kana makiinaa binnaaf jettanii eegaltan moraaliin isaa akka hin cabne inuma bitaadha yaa wanniin anjee kana maaltu ati akkasii ati akkanaa keessan najisnilleen xaharaami keessan wallaalalleen beekadhaami keessan maraatalleen fayyaadhaami ani takkaa guyyaa takkaaf jecha hamaadhaan yookaan immoo ilaalcha hamaadhaan isin kaasee hin beeku Sheekhaa Roobee faatu anarraa dubbata gabbee Sheekhaa Roobee kan namni sadaqaa kadhatee hajjii isa geessee miidiyaa irratti beekame ani maaliin jechuu barbaade nuti ummata Harargeeti ka aadaaf uffannaan isaanii adii ka garaan keessi isaanii adii ka jaalalaan fakkeenya biyya tanaa Itoophiyaa guutuun fakkeenya godhatu ummata jaalalaati ni beekan nuti Harargeedha yaa ati akkasitti saamtee akkas gootee abalurraa akkas gootee nyaattee hayyuun keessan ilmaan turre Oromoo xiqqaa fi guddaa osoo hin jeeyin biyya alaa tanatti ilmaan turre aga biyya keessatti suni qabsoodhaa mire arra ummanni keenya if bare wal gargaara waliif tumsa waliif dirmata nama biraatti naajamu bizinas irratti wal gorsa sigaleemi makiinaa wanti tokko makiinaa nama tokko bitee si kana argite normaal nama tokko bitee giftii si kana makiinaa akka kophee jijjiirannee deemnaan bar Harargee jechuuni wallaalaa Harargeellee bakka agartanis sila radiyallahu anhu yettanii bira dabaruu qabdan maaliif jennaani ni bu'uureesse Oromummaa fi Oromiyaa fi Oromoota nalleedha bu'uureesse ummanni kun itti cilaayee akkamitti qawween akka dhukkaatu itti garsiise akkamitti qubeen akka barreeffamtu qubee afaan Oromoo boce alaabaan Oromoodhaa tana ta'uu qabdi jee boce bara san keessatti abaawoo hundeesse sigaleeme akka qawween diina jeeftu ittiin ajjeesee itti garsiise amma bayyanattee miti Harargeeni bar Harargeeni siyaasa biyya kanaa siyaasa itti dhiiftee isin barsiiste diinagdeerratti deebitee bar diinagdeerra jirti bar Harargeen xiqqaa fi guddaan waa'ee biizinasa irraa haasa'a bar dheengaddumaami ka sheekhaa alima guddaa suuraa isaa makiinaa wajji poost gootanii guyyaa 2-3 haasoytanii achumaan miila bakar waarii ta'e dhimmi sun maan bitinaafi ani gammachuun qaba bare nama wanni tokko ta'eef nama Oromoo tokkoof eenyuufuu jibbaa akkaan hin qabne immoo ni beektan sirriitti kabajaa fi jaalala yoo ta'e ala garuu guyyaa tokkoof dubbadheen beeku akka isin nadduultaniin akka isin agarteemi wanni isin yaalin hin jiru dhakaan isin garan galchin hin jiru kanaaf wanni isin jechuu barbaade ummanni Harargee
gaafa waa namaa godhu mee fakkeenya biyya alaa tana keessa fa'aa fudhadhaatti ilaala. Masgiida akkas ijaarra namoota tokko Harargee sooressa siyaamanii maallaqa irraa fudhanii bar. Har'a garuu akka dursanitti elmamuu fi dibbee namaa tumuu fi nama jala ori'uu fi hayyuuf beekan kanuma bakka biraa ta'uu isan baree namni keenya jala deemuu dide dibbee dha'uu dide. Badii biraan qabanii bar kanuma tokkichuma kana. Yoo Oromummaa aadaa eenyummaa afaan ta'e Oromoo Harargeettiin hin wadaaddartan qabeenyaa yoo ta'e akkasi kanuma isin jechuu barbaadetanii hedduu hin rakkatina. Murtiin immoo waca keessanii miti ka walii galaatu ka fayyaalessi keenyalleen isinii waliin nadduulu obseeti bira dabree as ga'e nama dhaga'uu miti akka feete jedhanii beeytanii. Gaafa namni biraa isin tuquu namni dura dhaabbatee dhaabbadhu jechuun ana ture. Edaa anaattu badii qaba. Waan eegalame kagalmaan hin geenye eegalina galmaan gaa jechuun badiidha hinaaffadha. Eenyutti hin hinaafa? Makiinatti hin hinaafe? Miilaan hin deemu jira? Moo aartii moo aartistitti hinaafteettan? Kumaatamaan namni Harargee hundi aartistii miti? Doktara kabajaa artist Alii Birraafa, artist Qamar Yusufa, kakutaan osoo hin jenne Oromiyaa tana jalaa haga gubbatti gandaa fi gaaraa fi laggee yaamee sirbaa fi ture. Akka afaan Oromoo itti sirbamu Harargee miti kan aartii keessatti nama barsiise eenyutti hinaaf? Maalumaafuu mee macarashaa laalla.